Shama akkam nagaa jirtu ani Yoobsaan Abbabeeti. Yoobsaan arguu YouTube channel like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Egaa akkuma yeroo darbee barnoota afaan Oromoo kutaa tokkoffaa fi kutaa lammaffaa faayidaa sirna tuqaalee ilaalaa turre. Har'a immoo kutaa sadaffaa mallattoo qoodduu kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Yoobsaan arguu YouTube channel like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Egaa mallattoo qoodduu gaafa jennu mallattoon qoodduu mallattoo kana kan fakkaattudha yookiin boca kanaa kan qabdudha jechuudha. Boca kanaa kan qabaattu yookiin immoo ishee gidduu kana jechuudha. Ishee kana kan qabaattu mallattoo qoodduu jenna. Qoodduu kan jedhu jalqabuma irraa gaafa laallu wantoota wal fakkaatan yookiin maqaalee yookiin guyyoota yookiin immoo wantoota walitti fufinsaan wal fakkaata ta'an ittiin qoodnee agarsiisuuf kan fayyadu mallattoo qoodduu jennaani. Egaa mallattoo qoodduun wantoota yookiin jechoota hima keessatti tarreeffaman jidduutti galti yookiin ittiin addaan qoqqooduuf kan galtudha jechuudha. Kana jechuun wantoota tarreeffaman addaan qooduuf yookaan addaan babbaasuuf kan nu fayyadudha jechuudha. Akka fakkeenyaatti leenci maqaa bineensa tokkooti. Qoodduun ishee kun addaan jirti. Arbi bineensa lammaffaadha. Qeerransi, waraabessi, booyyee fi bosonuun bosona keessa jiraatu. Maaltu leenci, arbi, qeerransi, waraabessi, booyyee fi bosonuun bosona keessa jiraatu. Qoodduun kun maqaawwan bineensotaa kanaa tarreeffamanii jiran leenci qoodduu, arbi qoodduu, qeerransi qoodduu, waraabessi qoodduu, booyyee fi bosonuun bosona keessa jiraatu. Maqaawwan kana ittiin qooduuf mallattoo nuti fayyadamnu mallattoo qoodduu jennaan jechuudha. Kanaaf maqaawwan leenci, arbii, qeerransi, waraabessi, booyyee fi bosonuun bosona keessa jiraatus jedhu kana maqaawwan adda addaa bineensota maqaa adda addaa qaban kana ittiin addaan qoodne jechuudha. Akkasuma maqaa guyyoota torbanii jechuun wiixata, kibxata, roobii, kamisa, jimaata fi sanbata dilbataa jechuudha. Kanaaf qoodduudhaan adda baasna jechuudha. Walitti aansinee wiixata, kibxata, roobii, kamisa, jimaata, sanbataa dilbata jechuu hin dandeenyu. Kanaaf mallattoon nuti fayyadamnu wiixata qoodduu, kibxata qoodduu, roobii qoodduu, kamisa qoodduu, jimaata qoodduu, sanbataa fi dilbatadha jechuudha. Akkasuma maqaan ji'oota waggaa fulbaana, ji'a jalqabaa biyya keenya Itoophiyaa, onkololeessa, sadaasa, muddee, amajjii, gurraandhala, bitootessa, eebila, caamsaa, waxabajjii, adoolessaa fi hagayya jedhamu jechuudha. Maqaawwan ji'oota waggaa kun tokko tokko isaaniitiin qooduudhaan adda baasnee kan nuti himuu dandeenyudha jechuudha. Akkasuma maqaa midhaanii qamadii qoodduu, xaafii qoodduu, boqqolloo qoodduu, mishingaa qoodduu fi garbuun gosa midhaaniitti gaafa jennu warreen kun warreen wal fakkaatoo ta'an ittiin addaan qooduufidha jechuudha. Inni kun mallattoo qoodduu jenneetu ittiin addaan baasuu dandeenya yookiin fayyadamuu kan dandeenyudha jechuudha. Kanaaf namni kamiyyuu gaafa maqaa barreessu qoodduu sana fayyadameetudha jechuudha. Kan inni maal gochuu danda'u, kan inni sirrii isaa himuu danda'u jechuudha. Leenci kunuunsi mallattoon qoodduu, arbi qoodduu, qeerransi qoodduu, waraabessi haala kanaatiin qoodduu fayyadameetu kan nuti ibsuu dandeenyudha jechuudha. Akkasuma guyyoota keessattis inni jalqaba irratti wiixata, qoodduu, kibxata, qoodduu, roobii, qoodduu, kamisa fi jimaata.
Haala kanaatiin kan nuti maal gochaa deemnudha? Qoodduu kana fayyadamnee ibsaa deemnudha jechuudha. Gajallaattis akkasuma maqaa midhaanii gaafa fayyadamnus tokkoffaadha. Fakkeenya qamadii. Qamadii qoodduu, xaafii qoodduu, boqqolloo qoodduu, garbuu gaafa jennu haala kanaatiin qoodduu fayyadamneetu ibsinaani jechuudha. Kanaaf faayidaan qoodduu wantoota wal fakkaatan yookiin hima yookiin jechoota wal fakkaatanii dhufan yookiin maqaa guyyootaa, maqaa ji'ootaa, maqaa bineensotaa, maqaawwan namaa fi wantoota wal fakkaatan ittiin addaan baasuudhaaf kan nu fayyadu mallattoo qoodduu jenna jechuudha. Haala kanaatiin mallattoowwan kana baruuf shaakaluu ni dandeenya jechuudha. Yoo isinitti tole laayik, sheer, sabskiraayib gochuu dagatinaa. Galatoomaa ulfaadha.